Wareegame. Akka loonii danqamee meeqatu gorrame, seenaan ummata sanaa waadumaa barreeffame. Gaggabaabsee dubbachuuf waa yeroo naayyame, yeroo beekumsa xiqqoo qabuutti fayyadame. Keessa keessaa fudhamee wal barsiifnaa seenaa isaanii. Gallee kunoo gammada injifannoodhaanii, alhamdulillah yaa rabbii nu galchi injifannoodhaanii. Alhamdulillah yaa rabbii nu galchi injifannoodhaanii. Kutanne of kennine qabsoo goone roorroonii. Oromiyaaf Oromoon akkam jirtu qeerrooni. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma gaa lafti illee dhiyuu deema. Istiidiyoo seenee jira waan ta'eef, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itti deebi'inaan jettu, itti deebi'inaan jettu, anis ofirraa bahi. Durumaanuu biyya irraa uumame, wayarra biyyee tahi. Durumaanuu biyya irraa uumame, wayarra biyyee tahi. Biyyeen haadha tiyya, Oromiyaan naaf biyya. Yoo biyyallee gadhiise, haadha tiyyattu galaa, haadha tiyyaafoo galaa, tiyyaafoo galaa. Yoo jiraanne wal garra, yoo jiraanne wal garra, obboroo bilisummaa. Yoo jiraanne wal garra, obboroo bilisummaa. Yoo jiraanne wal garra, obboroo bilisummaa. Yoo du'e eessa jalumaa. Dhaamsi isinii dhaamu, an dhaamsi isinii dhaamu, yoomillee tokkummaa. An dhaamsi isinii dhaamu, yoomillee tokkummaa. Yaa lafee lafa tanarra gabroomti Oromummaan. Yaa lafee lafa tanarra gabroomti Oromummaan. Lafee Waaqoo Guutuu, lafee Jaarraa Abbaa Gadaa, lafee Taaddasaa Birruu, lafee Hayilee Fidaa. Lafeen gootota kumaatamaa ta isiniif caccabdi diddee sirna gabrummaa. Kalee gootota sanuu akka asheeta garbu, wanni diinni nu keessa sukkuumate affeelee nyaateef dhabuu keenya tokkummaa. Haa qabsoofnu hundumaan, haa qabsoofnu hundumaa, haa qabsoofnu hundumaan. Galanni keessan qomoo haa ta'u bilisummaa. Galanni keessan qomoo haa ta'u bilisummaa. Anaaf loluu filadhee kilaashiin fudhe ani, duutiree silaan oltu malqaba falmataa yoo du'ani. Diinaa fi hobbaasanii hobbaafachuun malqaba yoo guyyaan gahee nu garsiisu uummata Oromoo ka biyya ofii irratti abbaa ta'e. Kaan qalee jira diinni, sikkalee jira diinni, maal teetta yaa namana? Dubbiin ta durii miti, gabbayaani falmannaa. Itti yaabbadhu farda waraana kan kee qarii, naannoo kan kee irratti leenca ta'ee namana. Gantuu dildila diinaa irratti gubaa manaa, Finfinnetti yaabbadha. Seenaa takkaa hin jirre galmeessinaa barana. Waraana dhiisii dhagaanuu achirraa isii baafana. Kaa fincila kaafna. Kaa fincila kaafna. Kaa fincila kaafna. Nananaa ta'een jiru sirni kaleessa irratti ijaaramte Itoophiyaani, kenneera lubbuuti yaa bilisoomtu Oromiyaani. Kaleessas nuuf hin taane sirni kaleessa irratti ijaaramte Itoophiyaani, wareegaa lubbuu keessan haa bilisoomtu Oromiyaani. Har'allee nuuf hin ta'u sirni kaleessa irratti ijaaramte Itoophiyaani, wareegaa lubbuu keessan haa bilisoomtu Oromiyaani. Borus ilma keenyaaf hin ta'u sirni kaleessa irratti ijaaramte Itoophiyaani, wareegaa lubbuu keessan haa bilisoomu sabaaf sablammoonni naannoon keessanii. Sabaaf sablammoonni cunqurfamtoonni Itoophiyaa Dineerraa didaa gabrummaa. Qeerroon Oromoo Oromiyaarraa Dineerraa didaa gabrummaa. Qeerroo Walaayitaa Walaayitaa irraa Dineerraa didaa gabrummaa. Qeerroon Sidaamaa Sidaama irraa Dineerraa didaa gabrummaa. Barbaataan Sumaalee Sumaalee irraa Dineerraa didaa gabrummaa. Qeerroon Affaarii Affaariin irraa. Dinneerraa didaa gabrummaa. Beenishaangulee Ogaadeen irraa. Dinneerraa didaa gabrummaa. Waliin nu naqee wal nu nyaachisee waliin nu diigaa. Diinni kaleessaa afaan qawweetiin nu bulchi dhiigaan. Itoophiyaa dur deebifna jedhee har'allee taankiin nu keessa fiigaa. Haqaan nu haa tokkummaan hin dagatinaa. Galmi keenya bilisummaa. Waan sammuu keessa jiru lafarratti ijaaramaa sammuu keessaan hin jiru. Biyya ijaaramtuun nageenye duguggaa sanyiitiin harmaa fi harka jiruun. Itoophiyaan ati leelliftu. Itoophiyaan ati leelliftu kun karaa nagaatiin ijaarame akka sabaaf sablammootaa ta'utti sirni isii bocame gaafa jalqabaa sana homaa lafarra hin jiru. Gaafa Minilik nu diigu. Gaafa Minilik nu deegu, gaafa harmi nu deegu, gaafa harki nu deegu, gaafa nu buute hurreen. Itoophiyaa akkasiin ijaaramte har'a nurra faarsita Itoophiyaa abbaa keetii isii Minilik durii. Itoophiyaa dudubata duubni isii xurii. Yaa Minilikii har'aa. Yaa Minilikii har'aa Itoophiyaa akkasiisan ijaaruu deemtaa yoo ufitti si dhiifne atilleen harmaaf harka nu muruu hin ooltu dafii ture. Siyaasaa karaa nagayaa diddee hayyoota keenya ajjeeftee kaan dabaaf shiraan mana hidhaatti fitte. Itoophiyaa ijaartaa koottuu amma Oromoo harmaa fi harka muree. Abiyooti Minilikiin maaltu gargara baasee yoo maqaa taate malee badhaadhinaaf naftanyaa maaltu gargara baase yoo maqaa taate malee jirjiiramni Jawaar Muhammad lafa jalatti hidhee Hacaaluu Hundeessaa qaleessaaf deema jaranaa jirjiiramni sabboontota duraanii tiim lamma aangoorraa kaase eessaaf deema jaranaa ilma irraa qalanii ka abbaan gogaa dhisuu raajiidhaa kan baranaa kaan qalee jira diinni sikkalee jira diinni maal teetta yaa namana. Kaan qalee jira diinni sikkalee jira diinni maal teetta yaa namana dubbiin ta durii miti gabbayaani falmannaa itti yaabbadhu farda waraana kan kee qarii naannoo kan kee irratti leenca ta'ii namana gantuu dildila diinaa irratti gubaa manaa finfinnetti yaabbadha seenaa takkaa hin jirre galmeessinaa baranaa waraana dhiisii dhagaanuu achirraa isii baafana kaa fincila kaafnaa kaa fincila kaafnaa kaa fincila kaafnaa. Bakakkaan buutu malee roobni nagayaan roobu ka roobe waan biqilchu Hacaaluu ajjeesanii maal abbaa isii taate jechuu fandhuun Oromiyaa Finfinnee irratti gaallaa jedhaa nutti ililchu mootummaa qabna jettaaree. Ima salphannee jirraa salphinna takka addunyaa irra namni hin salphatin maqaan nama baduu irraa du'anii baduu wayya yaa Oromoo falmadhuu ka'ii du'an sodaatin. Sodaataan hin bilisoomuu mana keessan baqatin ilma kan kee ka diinni qalee gogaa irra rafinii hirriba maaltu jira gumaa irra rafinii hirriba maaltu jira nagaya lallabinii nagaya maaltu jira fakkaatee nu diigaa jira har'a salagaan fira dubartii teena rasaasaan harma keessa dhayanii harman nu diigaa jira. Wallaahi kan kijibne gaafa Hacaaluun du'e toora loochi yoo geennu rasaasaan harma keessa rukutani mucattii waliin deemnu achi kufte nu biraa. Hin jirra jenna malee yaa Oromoo maal jirra gadu sodaannu baanu gabrummaa irraa. Haga maraan qabsoof nutti hin baanu gabrummaa irraa. Haga ka qabsaa deeggarrutti hin baanu gabrummaa irraa. Haga ka deeggar himuu dhiifnutti hin baanu gabrummaa irraa. Gantuu irratti jeeffadhu mana kan kee irraa qabee akka haadha jalan guddanne kana ka godhee jabbee. Haga yoomnu irratti ilaalta silatummaa yaa Rabbi ummata keenya kana itti arjoomi mee qalbii jinnii nu lakkafe kana daddafee nurraa darbe namtichi kun kufuu baannaan ta Oromoodhaa sabri ta Oromoodhaa sabri ta Oromoodhaa sabri ta Oromoodhaa sabri. Abiyootii Minilikiin maaltu gargara baasee yoo maqaa taate malee, badhaadhinaaf naftanyaa maaltu gargara baase yoo maqaa taate malee, jirjiiramni Jawaar Muhammad lafa jalatti hidhee Hacaaluu Hundeessaa qaleessaaf deema jaranaa, jirjiiramni sabboontota duraanii Tiim Lammaa aangoorraa kaase eessaaf deema jaranaa, ilma irraa qalanii ka abbaan gogaa dhisuu raajiidhaa kan baranaa, kaan qalee jira diinni sikkalee jira diinni maal teetta yaana mana. Kaan qalee jira diinni sikkalee jira diinni maal teetta yaana mana, dubbiin ta durii miti gabbayaani falmannaa, itti yaabbadhu farda waraana kan kee qarii, naannoo kan kee irratti leenca ta'ii namana, gantuu dildila diinaa irratti gubaa manaa, Finfinnetti yaabbadha seenaa takkaa hin jirre galmeessinaa barana, waraana dhiisii dhagaanuu achirraa isii baafana.